zaalika. Zaalika jechuun hiikni isaa sun jechuudha. Afaan Ingiliffaatiin immoo zaat. Garuu wanti hubatamuu qabu zaalikas ta'ee haazaan wantoota saala dhiiraa qabaniif qofa kan itti fayyadamnu. Maa zaalika sun maali? Zaalika najmun sun urjiidha. Maa zaalika sun maali? Zaalika najmun sun urjiidha. Haadhaa masjidun wa zaalika beytun. Kun masjida sun immoo mana. Haadhaa masjidun kun masjida wa zaalika beytun sun immoo mana. Kan fageenya irratti argamu jechuudha. Haadhaa xishaanun kun farda wa zaalika ximaarun sun immoo harreedha. Haadhaa xishaanun kun farda wa zaalika ximaarun sun immoo harreedha. Azaalika kalbun sun sareedha? Gaafidha. La zaalika qixxun lakkii sun adurreedha. Azaalika kalbun sun sareedha? La zaalika qixxun lakkii sun adurreedha. Maa zaalika sun maali? Zaalika sariirun sun sireedha. Maa zaalika sun maali? Zaalika sariirun sun sireedha. Man haadhaa wa man zaalika kun eenyu? Sun hoo eenyu jechuu fageenya irratti ka argamu. Man haadhaa kun eenyu? Wa man zaalika sun hoo kan achi fageenya irratti argamu eenyu? Haadhaa mudarrisun kun barsiisadha. Wa zaalika imaamun sun immoo imaama. Imaaman nama salaachisu jechuudha. Haadhaa mudarrisun kun barsiisadha. Wa zaalika imaamun sun immoo imaama. Maa zaalika sun maali? Zaalika hajarun sun dhagaadha. Maa zaalika sun maali? Zaalika hajarun sun dhagaadha. Haadhaa sukkaarun kun sukkaara. Wa zaalika labanun sun immoo aannani. Haadhaa sukkaarun kun sukkaara. Wa zaalika labanun sun immoo aannani.